Akkam jirtu daawwattoota kun Prime Media sagantaa malkaa mariiti. Tibba kana ayyaanonni hedduun ayyaaneffatamaa jiru kutaalee biyyattii garagaraatti fakkeenyaaf naannoo Tigraay akkasumas naannoo Amaaraa Waagimraatti Shaadee akkasumas Solol jechuudhaan ayyaanonni adda addaa kabajamaa jiru. Akkasuma buheen illee darbee jira. Hundumaanuu baga isiniin ga'e jenna. Ayyaanonni kun ayyaanota biyyaati, aadaa ummatichaati. Baga isiniin ga'e jenna. Qophiin keenya har'aaf jenne kan malkaa marii kunoo qophaa'ee waan hunduu anaaf Jawaariin dhiyaatee jira. Haga xumura sagantaa keenyatti nu faana bu'aa isiniin jenna. Jawaar, qophiin keenya har'aa kan irratti fuulleffatu waa'ee nagaati. Baga isiniin ga'e kanan jedhee kaase ayyaanonni kunillee bakki itti kabajaman yoo laalte funyaan Tigraay jala yookaan immoo bakka wayyaaneen weerartee nagaa naannoo sanaa goolessitee namallee fixxee mana barumsallee diigdee waajjira fayyaallee diigdee rakkoo adda addaa keessa uummata buuftee naannoo Waagimraa Saqoxaatti akka biyyaatitti kabajame ayyaanni Shaadee jedhu kuni ayyaana aadaa ummatichaa waggoota kuma hedduu lakkoofsiseedha ummatichi akka dubbatutti. Egaa ayyaanni kun Tigraay keessatti illee ni kabajama. Kan baranaa yoo agartee jiraatte wayyaaneen ijoollee dubraa silaa qunnii nu jennuun kana Shaadee kana hidhatanii sirban taphatan isin immoo kilaashii fi boombiitti ta'e innaa sirbisiiftu agarre. Naannoo Saqoxaatti immoo akkuma aadaa ummatichaatti ummata aga'u uummanni naannoo sana jiru zoonii suni zoonii Waagimraa jedhamuudhaan beekamu. Ayyaanni kun naannoo Amaaraa keessattis akkasuma maqaa adda addaatiin Tigraay keessatti sin kabajama. Ayyaanuma Oromoon kabaju ayyaana qaammee jenneeni daddarbaa yookaan qunnii qabattee ijoolleen qunnii buqqifattee olii gadi deemtee manneen irra deemtee birraan bari'uu argisiisaa gammaddu sanii wal fakkaata. Waan tokko tokko irratti garaagarummaa qabaatus garuu ayyaana dubraa ta'uunsaa akkaataan itti qunnii buqqifatan akkaataan uffatan waan baay'een isaa wal fakkaata. Haa ta'uutii dubbiin keenya irraa waan irratti mari'annu waa'ee ayyaanichaa odoo hin taane waa'ee nagaati irratti mari'annaa. Tibba kana Prime Ministeriin biyya kanaa Dr. Abiy Ahmed dargaggoota biyyattiirraa walitti dhufan yuunivarsiitoota adda addaa fi bakka adda addaa irraa walitti dhufan galma baankii biyyoolessaa Itoophiyaa baankii komershaal Itoophiyaa baankii daldala Itoophiyaatti walitti qabuudhaan haasaa tokko godhanii jiru. Haasaa isaanii sana keessatti waan hedduu kaasanii achi keessaa tokko waa'ee nagaati kan kaasanii. Ayyaanuma kanarratti illee kan hirmaatan ayyaana Saqoxaatti akka biyyaatti kabajame kanarratti kan hirmaatan ittaanaan ministeera muummee fi foreign affairs kan ta'an itti gaafatamaa yookaan immoo foreign affairs kan ta'an damee alaa kana kan hoogganan obbo Dammaqa Mokonnin waa'ee nagaa kaasan baay'ee gadi qabanii too ayyaana sanarratti jechuudha. Mootummaan kun hagam akka nagaadhaaf dhaabbatee jiru. Akkam ammam immoo nagaa kabachiisuudhaaf hojjechaa akka jiru irra deddeebi'anii kaasaniiru. Kanaaf kan jarri lachuu kaasan kana giddugaleessa godhannee waa'ee nagaati irratti bal'inaan haasofnaa asiin jechuuf anarra. Egaa nageenya akkaan barbaachisaadha. Lolaawwanni xumuramu hin jiru gara nagaatitti haa dhufnu jedhe Dr. Abiy Ahmed ijoollee yuunivarsiitoota adda addaa fi bakka adda addaatti walitti qabaman kana waa hedduu kaasee achi keessaa waa'ee nagaa irratti jechuudha. So nageenyi baay'ee barbaachisaa ta'u waan irra deddeebi'amee ka'aa jiruu fi turee fi uummannis beekuuf waan nagaa barbaachisummaa isaa irratti hin dubbannu. Garuu waamicha nageenyaa godhanii jiru jarri lachuu. Prime Ministeriinis ittaanaan Prime Ministeriitis ittaanaan Prime Ministeri Waagimraatti Saqoxaatti innaa ayyaanni kabajamu pireezidaantii naannoo Amaaraa dabalatee jechuudha. Ministeeronni hedduunis argamaniiru. Prime Ministeriin immoo dargaggoota kanaaf. Waamichi nageenyaa kun eenyuuf godhame? Eenyu ofitti fudhateet eenyu alatti gadi dhiibaa waamichi nageenyaa kun jennee kanarratti bal'inaan haa mari'an. Ani waamicha nageenyaa jarri lachuu godhe keessatti kanan argee hunduma waama kan inni alatti dhiisu hin jiru. TPLF illee
namoota hidhatanii karaa adda addaa maqaa adda addaan socho'anillee kan dhuunfa mufatellee yoo jiraate teenyee teebilii irratti xarapheeza irratti waliin haa mari'annu. Lubbuun namaa sababa malee darbuu hin qabu. Karaa qawweetiin yaalamee wanni jijjiirame hin jiru. Qawweedhaan mootummaa kana aangorraa hin buusa jedhee TPLF haa ta'u namni biraa warri hidhate waan hin danda'amne keessa darbanii Prime Minister Dr. Abiy keessa darbee maal jedhee warra kilaashii kenneefi miti. Isaanumti kilaashii miti isaanumtuu dhufan waan jijjiiran hin qabaniiti karaa nagaattaa deebinuu jedhee keessumaa kan TPLF irratti irra deddeebiidhaan waan Prime Minister Dr. Abiy kaase yeroo 3-4-5 nagaaf jennee even daangaa Tigraay geenye deebinee yeroo 3-4 manguddoo haa ta'u immoo qalbii habitatan jenneetillee lola dhaabne. Kanaafuu nageenyi kun akkaan barbaachisaadha. Qalbiitti deebi'aa gara nagaa deebi'aadha. Nuti waan hunda waan dursa keenya hin qabnu nagaa teenyee mari'annee finna kan jedhu kaasanii ani waamicha kanatti fayyadamanii nagaa biyya kanaa uummata Tigraay beela keessatti rakkoo keessatti kufee jiru ka isaanumtuu qamadii fi gargaarsa dhaqee irraa dhoksanii ittiin yoo qawwee qabatte malee gargaarsa siin kenninu yoo lola dhaqxe malee gargaarsa siin kenninu jedhasan dhiisanii karaa nagaatitti deebi'an kan balbala caalattu immoo deebi'ee irra deddeebiidhaan waamichi godhamee fi balballi banameef natti fakkaata. Balballi takkaa cufameen beeku karaa nagaatiin mootummaan kun bara 2018 yeroo gara aangootti dhufu yeroo muummichi ministeeraa kaabinee isaanii waliin gara aangootti dhufanii mootummaa biyyattii hoogganuu jalqaban irraa kaasee waamichi karaa nagaa osoo hin taane hojiin karaa nagaa yeroo irraa yerootti lafarratti mul'ataa ture. Sila akka hojii isaaniitii wayyaaneen yeroo san mana hidhaa yookiin immoo tarkaanfii turraa fudhatamuu malaa ture. Garuu rakkinni biyya kanaa gadoodhaan revenge gochuudhaan furmaanni argamuu waan hin dandeenyeef yeroo adda addaatti mootummooleen dhufaa dabraa biyya kanatti mootummaa isaan dura jiru irratti revenge bahuudhaan gadoo bahuudhaan hidhuudhaan ajjeesuudhaan aadaa akkasiisan keessaa bahuu qabna. Sababa jedhuun dhiifamni godhameefi mootummaa jidduu galaa keessattis qooda isaaniif malu akka taphatan naannoo isaanittis ummata naannoo isaanii akka argatee kana duratti fufanii akka bulchan carraan guddaan kennameefi ture jechuudha wayyaanee ilaalchisee. Wayyaanee yeroo bara 2018 carraan sun kennamuuf wayyaaneen yakkamaa akka taate hundi keenya ni beekna. Waggaa 27 naannoo gariitti waggaa 40 ol yakki isaan uummata irratti hojjetaa turan xiqqaa kan taane namni uummanni biyya kanaas ni beeka isaanis ni beekanii uummanni addunyaas ni beeka. Uummata yakkamtoota turan. Garuu akka biyyaatti bal'isanii yaaduudhaan muummichi ministeeraas ta'e namootiin yeroo san dhiifama daangaa hin qabnetu godhameef. Haga namni sababa saniin argitee muummicha ministeeraa garaa bal'innaa fi dhiifama godhuu fi jaalalaa fi nagaa lallabuurraa kan ka'e hiikaa biraatti kennanii agar namni mootummaa fi hoogganoota biyya kanaa bifa tufiitiin irraa dubbatu ga'e jechuudha. Hagam karaa fagoo nagaaf jecha akka deeman yeroo sanitti sila mana hidhaa seenuu qaban. Tarkaanfii daangaa qabnetti irraa fudhatamuu qaba. Yakka guddaa warra hojjete warri sun. San qofaa miti qabeenya hedduu biyya kanarraa saamanii biyya keessattis ta'e naannoo Tigraayittis ta'e biyya alaatti akka isaan qabaataa turan namoonni beeka. Waggaa 20 aangoorra turan qabeenya hedduu saaman biyya kana keessa. Qabeenya daangaa hin qabne saaman qabeenya uummata. Qabeenya biyya kanaa saamanii bakka biraarraa bifa gargaarsaatiin bara isaan aangoorra turan maallaqa biyya alaa doolaarii fi maallaqa adda addaa bakka biraatti kuufataa turan jechuudha jirri kun. Sun hundi dhiifamni godhameefi maallaqa saamtan sunis dhufee biyya kana keessatti investaa ta'u biyya keenya hiyyummaa irraa haa baasnu. Isinis dhiifamni isinii godhame. Kanaafi fuulduraaf haa yaannu haa mari'annu biyya keenya haa guddisnu haa jijjiirru jibbeensa osoo hin ta'in jaalala haa babal'ifnu.
waan jedhuuni karaa fagoo deemaa ture jechuudha. Kana didanii lola mootummaa irra labsanii waan bakka isaan caccabanii jiran argaa jira jechuudha. Kuni gama wayyaaneetiin. Gama biraatiin namootiin waamichi kun godhameef qofa osoo hin taane karaan nagaa banameef osoo hin taane nagaan irratti hojjetamaa ture. Warri hidhatanii gaara keessa naannoo Oromiyaas ta'ee naannoo Amaaraa bakka adda addaatti kadhatamanii koottaa biyya keessanii gala karaa nagahaatiin ajandaa keessan tarkaanfachiisa yoo uummanni isin file nuti rakkoo irraa hin qabnu isinii dabarsinee isinii kenna yoo uummanni nu files nuuf kabaja nutis dhaaba siyaasaati ajandaa kenna qabna isinis ajandaa keessan tarkaanfachiisa jedhamanii warri abaaboon karaa irratti facaasamee fi dirree xayyaara irraa haga addabaabaayii masqalaatti simatamanii uummanni biyya kanaas aangoonni mootummaanis haala hunda aanjeessee fi warri simati tarkaanfii hagas nagaaf deemee ture jechuudha. Kan asmaraa jiru kadhatanii asmaraa irraa biyya galchan kan warra gaara keessa jiru akka isaan biyyatti galanii karaa nagaatiin ajandaa isaanii tarkaanfachiisuu danda'an warra biyya alaa jiru warra mana hidhaa jiru osoo nafu mana hidhaarra akka isaan bahanii uummata fi dabalamanii ilaalcha siyaasaa fedha haa qabaatanii ilaalcha siyaasaa isaanii karaa nagaatiin akka tarkaanfachiisan carraan hedduu banamee ture jechuudha. Wanni kun 2018 irraa haga har'aa addaan hin jenne. Kan karaa nagaa didee karaa nagaa booreessuu filate isaanuma jechuudha. Amma ani jalqaba irraa kaasee haga amma waan kana hordofaatuma turre warra mootummaan tarkaanfii guddaa deema. Kana jechuun mootummaa keessa shirris hin jiru jechuu miti. Rakkoonis hin jiru jechuu miti. Warri harcaatuun argitee sirna durii tarkaanfachiisuudhaas bakka gariitti numa mul'atti. Ammoo haa ta'u biyya tokko kan ittiin madaaltu akka mootummaatti mataan mootummaa sanii poolisiidha jedhee waltajjii irratti bahee halkanii fi guyyaa muummichi ministeeras ta'e pirezidaantiileen mootummaa naannolee mootummaa Oromiyaa mootummaa Amaaraa mootummaa naannoo Somaalee naannoo Beenshaangul bakka rakkinni itti dhalatu yeroo dhageenyu hundi isaaniitu yeroo nagaa lallaban yeroo hidhattoota karaa nagahaatiin uummatatti dabalamanii akka ilaalcha siyaasaa fedhan akka tarkaanfachiisan yeroo waamichi godhamuuf argaa ture jechuudha. Kun itti mufuufa saniiti. Har'as dhugaa dubbachuuf mootummaadhaaf biyya kana gariin isaanii maaliif karaa nagahaa maaliif hin filanne maaliif karaa qawweetiin qofa ajandaa keessan tarkaanfachiisuu filattanii jettee yoo gaafattuun hin gaafannu karaa adda addaatiin yeroo gaafannu karaa nagahaatiin biyya kana keessa jijjiirama fiduun hin danda'amu jedhan. Karaa qawweetiin jijjiiramni fiduun danda'ame hin danda'amu. Biyya takka biyya kana keessa karaa qawweetiin jijjiiramni hin dhufne. Kan namni akka ragaatti irraa dubbatu tarii yeroo wayyaaneen aangootti dhufte. Yeroo wayyaaneen aangootti dhufte sanis haala waliigala siyaasaa addunyaatu jijjiirame carraa sanitti fayyadamanii gara mootummaa dhufan malee umrii isaanii waggaa 17 guutuu gara keessa lolaa turan. So kanaafi karaan mootummaan filatee abbaan fedha Oromoo ta'ee Amaara ta'ee yookiin Tigree biyya kana keessatti mootummaa jijjiiruun karaan ni danda'ama. Karaan danda'amu karaa nagahaatiin qofa. Akkuma kanaan dura irra deddeebinee dubbannu karaa nagahaa jechuun mootummaa aangoorra jiru yaada kee fudhachiisu jechuu miti. Uummata yaada isaanii fudhachiisuu danda'u qaban. Gariin isaanii mootummaan waan nuti yaada kennan nu harkatti dideefaa jedhanii akka mootummaan yaada isaanii diduun suni farra karaa qabsoo karaa nagaa ta'etti dubbachuu barbaadan. Mootummaan yaada isaanii wanni fudhatuuf hin jiru. Paartii of danda'e qaba. Isaanis ajandaa of danda'e yaada of danda'an qaba. Biyya kana keessatti karaa nagaatiin ijaaramanii hojjechuun ni danda'ama. Kana yaamichi mootummaan godhi kana fudhatanii karaa nagaatiin hojjechuun ni danda'ama. Ka waa'ee amma araaraa kana siddeebi'a wanni wayyaanee hojii keessa hojii guddaan karaa yaamichi amma kaleessas muummichi ministeera irra deddeebi'ee jechaa ture waan haaraa miti wanni kaleessa
dargaggoota walitti qabee waa'ee waan kanarraa dubbate itti aanaan muummichi ministeeraas waan dubbate waan haaraa miti waan amma dura jechaa turan irra deddeebi'anii jedhan. Jarri kun karaa salphaa dhiisanii karaa salphaa hin taane filatan jechuudha. Jaalala fedhii yookiin jaalala nagaaf qabaniif jecha karaa salphaa dhiisanii karaa jabaa ta'e karaa argitee salphaa hin taane filatan jechuudha. Silaa karaa salphaa mootummaadhaaf qawwee hidhachiisee nama hunda argitee misooma yoo haga tokkoof dhaabe milishaa heddummeessee waraana isaa jabeessee itti dulanii balleessuun hin danda'amu. Mootummaaf irra laafata jara kana duuluudha. Waan karaa dippiloomaasiitiin waan Ameerikaan isaaniin jedhu dhagahanii Ameerikaan amma dantaa ofii qaban biyya kanarratti mootummaa kanarratti. Mootummaan kun hayyee jedhee yeroodhaaf dantaa Ameerikaa dhageeffate dantaa warri European Union jedhu kana fudhatee humna ofii jabeessee jara kana balleessuu ni danda'a. Kun karaa salphaa ture. Garuu karaa irra salphaan taane filatan. Karaa nagaatiin jara kana waliin taa'anii haasa'u jechuun jara kana deebisanii of keessa naqu jechuudha. Garuu dantaa biyyaatiif jecha hegeree uummataatiif jecha keessattuu hegeree uummata Tigraayis ta'e uummata naannoo adda addaa argitee bakki lolli itti godhamu dantaa uummata saniif jecha karaa nagaa filatan jechuudha. Kun argitee carraa isa maayyiitiin fakkaata. Carraa isa maayyii qofa osoo hin ta'in carraa murteessaadha. Yeroo ammaa kana yoo dhugumaan namootiin uummata ifiitiif yaadan namootiin biyyattii tanaaf yaadan carraa kanatti fayyadamanii gara waltajjiitti dhufanii rakkina biyya kanaa taa'anii waliin haasa'u jechuun hardhuma furmaanni dhufa jechuu miti. Yeroo biraas deebi'anii waliin haasa'anii irra deddeebi'anii waliin haasa'anii ammoo karaa argitee waraanaatiin furmaanni akka dhufuuf hin dandeenye amananiitu argitee yoo waliin haasa'an waan irratti walii hin galle caala waan irratti walii galantu heddummaata. Kanaaf argitee tarkaanfii hedduu barbaachisaa fi fudhatama qabu jedhan gama kiyyaanii ammaaf kanuma jedhan bare. Gaarii ani beektaa namni uummataaf han qabsaa'ee dhugaa dubbii ijooni waan TPLF irraa ka'uuf waa'ee TPLF irra deddeebinee kaafna malee dhimmi nagaa kun TPLF qofaa miti. Naannoo Oromiyaa keessas rakkoo wal fakkaatan ni jira. Namoonni hidhatanii rakkina adda addaa uumaa jiran jiru. Naannoo Beenishaangul Gumuz keessallee akkasi. Naannoo Sumaalee keessallee gaa warri Alshabaab abbaatti ta'us achi keessa isaa ta'u Oromiyaa keessaa kibba keessa illee namoonni nagaa naannoo sana dhoowwan akka turanii fi amma rukutamanii akka ba'an milishaan naannoo Sumaalees akkasuma mootummaan federaalaa waraannis dubbatee jira. Ani dhimmi nagaa kun hunduma laallataa bakka hundaa'uu bakka rakkoon jiru jechuu kiyya. Ani warri kunillee akkuma TPLF irra deddeebiidhaan waamichi karaa nagaa godhamaa jiru isaaniifillee godhamaa jira waan ta'eef karaa nagaatti deebi'uun akkaan barbaachisaadha. Ani warri hidhatee bosona keessa jiru tarii hooggana malee warri kun maybe miidiyaatti fayyadamuu dadhabuu danda'u. Karaa adda addaatiin waan nu haasofnu kanallee daawwachuu baachuu malu. Garuu warri karaa adda addaatiin wanni kun akka waan gaarii ta'etti maallaqaan haa ta'u hamileedhaan gargaaraa jiran oduu jara kanatti manii gaariidha. Warra hidhatee socho'utti wayyaanee haa ta'u Oromiyaa keessa kan socho'u haa ta'u Beenishaangul keessaa socho'u haa ta'u wanni amma argame kun dhibba keessaa parsantii 10 illee haa ta'u kan Oromoon argate haa jennu kan Beenishaangul argate haa jennu kan naannoon Amaaraa argate haa jennu kan uummanni Tigraay argate dhibba keessaa 10 haa ta'u jenne nagaa kurnan tanatti fayyadamnee 90 hafe waliin babal'isaa deemnaa. Rakkoo dimokiraasii ta'uu danda'a, waa'ee diinagdee wal qabachuu danda'a, hawaasummaa wal qabachuu danda'a. Zeeroo bakka ture sanarraa bara wayyaanee everything zeeroo ture. Zeeroo ture. Dhuguman siin jedha jibba qofaa fi miti kan haasofnu waan tarii Oromoo taaneef kan saba biraa taaneef qofaa fi miti kan wayyaanee irratti rakkoon tureera jennee irra deddeebinee kaafnu sirnichumatu rakkoo qaba ture. Kana isaanuu haaluu hin danda'an.
rakkoo sana keessaa bahee namni parsantii 5 argatu parsantii 10 argatu furmaata kurnan argamte sanitti wal ta'anii karaa nagaatiin furmaata barbaadu irra fooyyeedha. Mootummaan amma jiru kun akka dubbatutti fi hojii tokko tokko irraas akka laallutti karaa nagaatiin taa'ee haasa'uudhaaf mootummaa balbala banateedha amma gaafiin keenya. Kanaaf irra deddeebinee daandii nagaatti deebi'aa jechaa jirra warra rakkoo adda addaatiin xaxamee mootummaa kana wajjin lola keessa jiruuni jechuudha. Walloluun waan fide agarreerra. Naannoo Amaaraatti manni barumsaa meeqa diigame, yuunivarsiitii meeqa, kolleejii meeqa diigame, nama meeqatu dubra meeqa gudeedame, jaartii meeqa jaarsa meeqatu salphate. Tigraay keessattis wanni wal fakkaatan karaa wayyaaniitiin raawwataa jira yeroo ammaa kana. Midhaaniin qawwee jijjiiraa jirti. Yoo qawwee qabattee lola dhaqxeen midhaan sii kennaa. Yoo qawwee qabattee dhaqxee nama ajjeeftee midhaan sii kennaa. Afaaniin gadi baasee Dabratsiyoon walgahii irratti nama lolee fi nama hin lolle adda baafnetti waan inni argatuu fi waan inni dhabutu jira jedhee jira. Kana jechuun apartaayidii guddaa biyya sana keessatti rakkoo guddaa biyya san keessatti uumamaa jira. Miidiyaatti akkanatti dubbate lafarratti maaltu hojjetamoo itti miidhaa guddaa uummata Tigraay irraan gahaa jira wayyaaniin jechuudha. Kanaaf ani ammas irra deebiidhaan warri karaa adda addaatiin warra kanaan alatti haa ta'uu warra alaa horii isaan deeggaran moraaldhaan isaan deeggaran biyya keessatti haa ta'uu warra horii fi moraaldhaan isaan deeggaran ammallee oduu warra kanarratti loobiin godhamee rakkoo amma keessa jiramu kana keessa waamicha mootummaan godhe kanatti fayyadamanii gara nagaatti deebi'anii maal dhabuudha nagaadhaan amma lubbuu namaatiitu darbaa jira. Qabeenyatu barbadaa jira. Walitti dhufeenyatu barbadaa jira. Soshaalii boondiin uummataa yookaan walitti hidhamni uummataa diigamaa jira biyya kana keessatti. Sababa eenyutiin? Sababa warra hidhatee bobba'uun. Kanaafuu warri kun loobii irratti godhee ani oduu karaa nagaatti deebi'anii waan dhabanii irra gaariidha. Karaa qawweetiin wanna dhabanirra karaa nagaatiin wanni dhaban irra xiqqaadha. Qawween waa hedduu nama dhabsiisa. Karaa nagaatiin deemanii wanni dhaban waan xiqqaa ta'uu mala. Kanaaf karaa kanaan oduu laalanii gaariidha. An biraa kananani suggest godhu. Nama biraarra beekaa ta'eetii miti by any means yoo danda'ame amma dheengadda warra Awurooppaa Yuuneenii Ameerikaa bakka bu'aan Ameerikaa namoonni adda addaa Tigraay dhaqanii turan. Beektaa yeroo tokko tokko namoonni ati manguddoodha abbootii amantiiti jettus siyaasa keessa karaa adda addaatiin asisoo dhaqan as fakkaatanii achisa dhaqan achi fakkaatanii warra rakkisaa turan nam jiru nam beeka. Ani mootummaan kun akkuma garaa bal'ina waggoottan 4 darbaniif argisiisaa ture yeroo xumuraatiif yeroo tokko oduu warra dhimma nageenya irratti hojjetan NGOleen adda addaa jiru. Social gruupponni adda addaa ijaaramanii warri jiran jiru. Abbootii amantii jajjabaa dhugaan baay'is duduun taane dhugaan hojjetanii fi manguddoota dhugaadhaan hojjetan filamanii yookaan ofumaa mootummaa miti ofumaa wal gurmeessanii karaa danda'aniin yeroo xumuraatiif wayyaanee biras namoota hidhatanii sochoon kan biras dhaqanii daandii nagaatitti deebisanii. Addaraarii miti very ani wal akka gidduu ta'anii manguddummaa mootummaa fi maal waliin addaraadaruu isa jedhu sana odoon taane daandii nagaatti deebi'aati waan isin jalaa hir'ate taati teebilii irratti gaafadhaa qawwee lafa godhaa warra jedhan oduu yeroo maaliif lubbuun namaa yoo darbu ijoolleen baay'een obboleewwan keenya namni biyya kanaa Tigraayitti haa dhalatu eessattuu haa dhalatu yakkallee yoo hojjete nama biyya kanaati namni kun haadha qaba abbaa qaba obboleessa qaba obboleettii qaba lammii qaba nama barate yookaan hin baratin nama biyya kana karaa adda addaatiin tajaajiluu danda'u waan ta'eef akka diinatti ilaallu diina alaa dhufe akka Suudaanitti ilaallu yookaan akka Ijipti ilaallu yookaan akka biyya ta'e wayiitti ilaallu nama biyya kanaa waan ta'aniif ani karaa nagaatti akka deebi'aniif yeroo xumuraatiif
oduu karaa manguddoo kanaanis yaalamee gaariidha. Mootummaan wanna godhuu qabu hundumaa godheera. Wanni itti hafeen jiru mootummaatti dhugumatti si himaa. Abbaan fee waan feenaan jechuu danda'a. Wanni itti hafeen jiru mootummaa keessa warri ribanii dhokatanii akka nagaan hin buune, akka jaarsummaan hin taane, akka araarri hin taane warri barbaadanii fi waan kanarratti day and night as keessa ta'anii hololaa oolan mootummaa keessa ta'anii akka jiran informationii ni qabna, ni beekna, we know. But mataan mootummaa biyya kanaa, poolisiin biyya kanaa nagaa barbaada amma. Kana nan beeku qabu kan mootummaa wanni itti hafeen jiru warri hidhatee socho'u garuu ija dunuuffatanii deemaa jiru waan natti fakkaachaa jiruuf ani yeroo calqabaatiif ija banatanii haala jiruuf dhugaa lafarra jiru oduu laalanii gaariidha. Karaa manguddootinis oduu yaalame siin jechuufan. Manguddoonni haa yaalani. Ani akka ilaalcha kiyyaatti wayyaaneen keessattuu Oromoodhaaf kaleessas diina, har'as diina, fuulduraafis diina wayyaaneen. Ummata Tigraay jechuu miti adda baasuun hedduu barbaachisaadha. Uummanni Tigraay ummata ammas Oromiyaa keessa ummata hedduutu hojjetaa jiraachaa jira. Ummatichi ummata. Uummanni diina waliif ta'ee hin beeku jechuun ni danda'ama. Uummanni kamiyyuu. Diina yeroo jedhu diina araarama hin qabne. Wayyaaneen waan ummata keenya goote hin beekna. Waan seenaan hin dhageenye lubbuudhaan keessa tarre namooti Oromoo nadhii gammadaaf akka keessa jiru nutti himne. Dabbasaa Guyyoo dhihoo kana bakka isa buuste nutti himne. Yoosef Baatii namooti hedduu maqaa dhahuun ni danda'amu. Waan irreecha irratti godhan eebbisa addunyaa akkatti isaanii bara 90 keessa Oromoota miiliyoonaan lakkaa'aman kaambii 8 keessa walitti qabdee argite. Waan isaan goote kana hunda uummanni Oromoo danda'ee dhiifama godheef jechuudha. So tuffii kana fagoon deemnu dhihuma kana gaafa dasee fi magaalaa qabachaa dhufan dookumentii tokko baasan wayyaaneen. Dookumentiin sun bakka hundatti mul'atee jira. Diinni keenya guddaan hayyoota Oromooti. Oromoo intellectual number 1 enemy jedhanii kan lafa kaa'an jechuudha. Garuu uummanni Oromoo fi hoogganoonni Oromoo kan dabre gundoodha, kan hafeetu guddoodha. Dantaa biyyaatiif jecha san hunda namni dhiifama godhee fi kan qabeenya saaman kan nama biyyarraa ari'an bar Oromoo biyya keessatti miti biyya alaatti uummanni Oromoo baqatee nagaa argachuu hin dandeenye. Keeniyaa keessatti, Somaaliyaa keessatti, Jibuutii biyya ollaa qofaa miti. Ameerikaa fi Awurooppaatti Oromoon socho'uu hin dandeenye, nagaa argachuu hin dandeenye jechuudha. So suni akkasi. Garuu kun hundi ta'ee gaafa ati dirqamni guddaan dirqamni biyyaa harka keetiitti bu'u waan dhiistu jira. Dhiifama hedduu karaa almost percentage 95 achi deeme Oromoon percentage 5 fudhatanii nagaatti dabalamuu didan warri wayyaanee jechuudha. Kana silaa isaaniif irra mala. So kanaaf argite sun akkasi. Karaa biraatiin inni ammayyuu wayyaanee amma karaa nagaatii fi karaa waraanaa dhugaa dubbachuuf both way karaa lachuunu they are a loser. Karaa waraanaatiinis almost wayyaanee duriitii fi wayyaanee kaleessaa fi wayyaanee ammaa warra amma aangoorra jiru kana isaanii duriitii fi isaanii kaleessaa fi isaanii bar wayyaanee kaleessa muummichi ministeeraas irra deebi'ee himaa ture. Harka dhibbaa waraana isaanii harkaa qabu. Qabeenya biyya kanaa, dippiloomaasii biyya kanaa, security biyya kanaa isaanii wayyaanee harkaa qabu harka micciiranii harka qullaa mootummaa harkaa fuudhan. Har'a warri mootummaa kun bakka san hin jiru. Dippiloomaasiinis hidhannoonis waan hundaanuu bakka kaleessa san hin jiran jechuudha. So karuma fedhanii karuma nagaatiinis yoo dhufan isaaniif wayya malee karaa nagaatiinis karaa lolaatiinis wayyaanee is dead, is a loser. Kana waan himuu fi namooti tokko jira namootiin Oromoo har'as argitee wayyaaneen deebitiifaa jedhanii isaa walii wixxifataa turan. Waggaa dabre kana keessa fa'aa ifatti argaa turan. Ifatti nutti himan. Alaabaa wayyaanee fi alaabaa abaa ofaa walitti hidhanii waltajjii addunyaa irratti hiriira bahaa turan jechuudha. Sun karaa jeequmsaa isaan filatan. Sun hin hojjetu. Wanni hojjetu maaliin ammallee nagaa uummata Tigraayiif jecha nagaa uummata Oromootiif nagaa waliigala nagaa biyyattii tanaaf jecha
hundi isaaniitu karaa nagaa deebi'anii carraa hin argamne kan mootummaaf kenneef kan fudhatanii karaa nagaatti deebi'anii keessattuu rakkinni biyya kana keessa hin jira beekamaadha rakkinni argitee rakkinni mootummaa keessa hin jira mootummaa caala moo rakkinni warra argitee mootummaan taane paartii morkattoota jedhan keessa jira paartii morkattoota amma dhugaa dubbachuu fi kan karaa hidhannootiinis lolaa jiru kan karaa nagaatiinis lolaa jiru amma akka arginutti warrummaan karaa nagaatiin lolaa jiru amma paartii akka baaldaraas warra baaldaraas jedhamu kanaaf almost diigamanii jiran karaa nagaa haa jedhan malee keessoon isaanii hojii jeequmsaa hojjechaa turan jechuudha. Hojiin jeequmsaa isaan magaalaa Finfinnee kana keessatti hojjetan deebi'ee keessoo isaanii jeeqee almost diigamaa jiran jechuudha. Daabotii biraas maqaa kaasuun ni danda'ama. So kanaaf yeroo ammaa kanatti karaa ilaalchi siyaasaa karaa qawweetiin tarkaanfachiisuun almost waan yeroon itti dabre na fakkaatan gama kiyyaan as a dead fish namni dadhabaan irraa maayyii yookiin immoo qaamni dadhabaan irraa maayyii yeroo ammaa kana qaama ilaalcha siyaasaa karaa qawweetiin tarkaanfachiisuu yaalu jechuudha. So kanarraa baratanii yaamicha mootummaan godhee fudhatanii mootummaanis garaa bal'atee ofii fudhatee keessattuu jalee jechuudha amma warra amma Oromiyaa keessaa qawwee hidhatanii lolan almost harka 100 keessaa 80 ol jaleedha. Waan loluuf hin beeku, nama loluun hin beeku, eessatti akka lolu hin beeku, maal qabatee akka lolu hin beeku. Calliseetuma argitee jala deemtuudha. Kan argitee karaa adda addaatiin miidhamaas jiru. Hedduus miidhamaa jiru. So kun argitee hedduu nama gaddisiisa. Ijoolleen dargaggoon, ijoolleen qeerroon, ijoolleen yuunivarsiitii baratan waan hin beeknetti ibidda keessa seenanii yeroo bifa argaa fi dhagaa jiru kanaan miidhaman hedduu nama gaddisiisa. Haalli kun dhalootatti dabruun qabu miidhamni isaanii miidhama kenna. Ijoolleen Oromoo kan diina kennan taane abadan diinummaa ka waliin qabne yoo jiraate ijoollee Oromooti. Diinummaa waliin qabnu wal dogoggora. Wal hubachuu dhabuudha kan irratti hojjetamuu danda'u qaba. Mootummaanis akka diinaatti isaan laaluun qabu. Gara hawaasaatti isaan makuu kan barachuu barbaadu akka baratu kan hojjechuu barbaadu akka hojjetu carraan kennamuufii qaba. Karaa irraa maayyii wanni jechuu barbaadu uummanni deeggaruu qaba. Garaa bal'ina mootummaan wayyaaniidhaaf agarsiisaa jiru. Uummata Tigraayitu maqaa isaaniitiin miidhamaa jira. Uummanni Tigraay uummata. Uummanni sun jaleenis keessa jira uummata san keessaas jaleen uummata Tigraay wayyaanii jala deemu diina kennaa miti. Sun argite wayyaaneen kakaleessa beeknu ka har'as jiran isaanuma. Geetaachoo Raddaa kaleessas ni ture. Kan yeroo uummata Oromoo dargaggoo Oromootiin agaananti jedhee shayxaana jedhee Geetaachoo Raddaa lubbuudhaan jiru. Dabretsiyooni Itaamaajoor Shumii bara 90 keessa waraana Oromoo fi uummata Oromoo irratti duulli bal'aan godhame san kan waraana san hoogganaa ture. Tsaadqaan namichi jedhamu mallee achuma keessa jira. Taaddasa Warradaa namichi jedhamu warra uummata Oromoo irratti duula bal'aa warra geeggeessaa ture. Isaanuma warra achi jiru. So kana uummanni keenya beekuu qaba. Karaa nagaatiinis ta'ee karaa fedheen yoo jarri kun dhufan ofirraa dhogguun waan argitee araarama hin qabne jechuudhaaf Jawar daqiiqa illee numa qabna natti fakkaata. Haa ta'uuti gabaabsumaa fi dubbichi dubbii nagaati. Nagaan waa hedduudha walitti qabataa, misooma walitti qabataa, nagaa uummataati walitti qabataa, sochii namaa ugguruu keessatti amma kaleessa yoo akkuma sila mataa duree irratti sii kaase ijoolleen sagantaa shaadii sana irratti hirmaata ijoollee xixiqqoon dura bara darbee balaa waraanaatiin bara achaantu balaa koronaatiin sagantaa ayyaanallee kabajuu dadhabne akka gaddinetti maramnee mana keenya oollee har'a garuu sadarkaa ta'etti waan TPLFs nurraa achi deebi'ee nageenyi keenya mirkanaa'eef gammachuudhaan kabajaa jirra jette. Hankana caaluu hin jiru kanumaaf irra deddeebinee waan kana kaafne wanti itti dabaltu yoo jiraate itti dabaleeti. Ayyee galatoomii bakka jirrutti nageenya keenya eeggannu warra immoo karaa adda addaatiin dogoggoree
lola keessa seenee nagaa uummataa booressaa jiru kana namoonni gorsuudhaan itti muudhaan maatis haa ta'u uummanni biyya kana keessattuu abbootiin amantii manguddoon hojjetaan turre jechuu kiyyaa miti. Garuu ammallee hojiin nagaa ooltee bultee hin qabu yookaan duubatti hafeen hin jiru gaafuma irra gaanu waan hojjetanii kana irra deddeebiidhaan akka hojjettan kabajaan isin gaafanna. Egaa nus as miidiyaa kanarra teenyee waan dandeenyu hundaan uummanni gara nagaatti akka dhufu hojjenna ni dubbanna. Kan dhaga'u hojiitti haa hiiku kan hin dhaga'e sila waan goonuu hin qabnu. Har'aaf anaa fi Jawaar Adam qophii kana isin biraan ga'uudhaan isin bira turreerra kan daawwachaa turtan Prime Media sagantaa Malkaa Mariitii kan isin jala darbe yoo jiraate karaa fuula Feesbuukii fi Yuutuubiin televezyiinii keessan daawwachuu dandeessu. Yaanni komiin yoo jiraate teessoo achirra jiruun nu ergaa fayyaa ta'a.